Jiru ani dhagaa hedduu. Dhaabachaarra. Asli asli dura asli irra jirraa qoy. Asli maal jettan? Ani Su'uudii jiraadhee harkaan irraan kafaladhu rakkin dhiisuuf sheetichi na zollome. Abboo Doktor Sheekan dhaabatee si kadhataa jedhi doktora kiyya. Abboo dhaabannee si eegaa irraa aslii maal taate afoo innaa illa jee akii zambii te rabbi si haa dhiisu. Si dhagahaara wallah. Ayyee qarattanii dhabini afoo naa illaa. Gana guyyaa 3 qooqa oolaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Mee Allahu akbar as jala barreessa. Warri dubbiin kun das jedhe Allahu akbar as jala barreessa. Takbiir. Allahu akbar as jala barreessa. Namni hamtu harki kiyya jahannamiin hin qabatin jette Allahu akbar barreessa. Haadha Faaxe. Haadha Faaxe. Manni jirrullee mana keeti. Qehee jirrullee qehee teeti. Namni mana kee jirullee abunuu hin fa'a. Nama 1300 wayitu mana kee jira. Keessummaan ibidda sadiin dhufti jette Arsiin ati amma jettu sun. Ibidda tokko garaa irrattiin dhufti, ibidda tokko taa'aa irrattiin dhufti, ibidda tokko fuula irrattiin dhufti jedhan. Tun ta Oromooti. Kitaaba jettanii booda sheekkolee himtanii sheekkoleen akka yoo an asirraa gad bu'e tontoon nan qabne asli ragaa naa ta'a namni asirra jirtan. Tun ta Oromooti. Ta hadiisaatii miti. Ta fuulaa yoo abbaan ol seenee assalaamu alaikum jedhee fuula itti tolee akka amma haati Faaxee fuula nutti tolanii ol nu seensan kana irraa dhaamte. Ta taa'umsaallee madabii haa qabaatu soofaa haa qabaatu yoo gattaa irraa dhaamte. Ta sadaffaa immoo ta garaa immoo bishaan minaamina waan nyaata waan dhugan yoo nama kennan irraa dhaamte. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu. Namni Rabbiif guyyaa aakhiraatii kabaje keessummaa ofii haa kabaju jedhanii dubartiin haadha teenna nu isiniif lolamaa jirra. Am anuma kana komantii illee barreessee hin beeku, takkaa waan namaallee haasahee hin beeku. Lafuma kana irratti amma isin miidiyaa irra qaayxan nu lafa irratti wallahi maqaa keessa nama hedduu wal lole Rabbii kiyya kakadha. Lafuma irratti bara amma ila bakkuma jirrutti bakka jirru nama hedduu wal lole. Isan immoo Rabbi garaa kiyya na arga, haadha Faaxee isin dhageeffanna isinillee lafeeti. Ustaaz laal kanarratti diqqoo waa jedha. Aslii kanaa fi haadha Faaxee tana du'aayii jabduu naa godha. Hajaa wahii qabanii hajaa isaanii san isaaniif Rabbi beeka. Wallaahi Du'aayii naa godhaa. Ila na jalaan tuqina akkana dhaabadhee eegaara. Haadha Faaxee bichaa Kana irraa jalaan dhaga'ee tuqina. achiin boodee akkana Dhaqqabnee dhaabadhee jechuu eegaara barbaanna du'aayii jara. inshaallah. Na jalaa irra hin bayinaa du'aayii jara. Haadha Faaxee bichaa eega haadha Faaxee. سمعنا الخير. Haadha Faaxee bakka afoo ربنا يسمع الخير Ani يا baaba بنتنا. wallahi ani ustaazota يا keenya أختنا. baay'ee isa bicha iyyuu osoo hin taane ustaazota keenya warra asirraa dawaa godhan baay'ee qalbiin tiyyarraa na cabdeerti waan ta'eef mee ana mana dhiisaa rakkoon qabu kiyya garuu hin dhaqu rakkoon qabu. Haadha Faaxee mee anatti dhiisaa. Ammas ka biraa kun wallahi ustaaz Haadha Qaasim Faaxee. dhagayanii hanga gosa tiyyaatitti deemee jechuudha, hanga gosa tiyyaatti gosa akkanaati jedhanii maalii keeti jedhanii jedhee ka biraatu narraa qara'utti jira. Na dhiisaa Haadha mee Faaxee. ana maaliif akka akkana na godhan garuu isaaniif Rabbitu waliin beeka waan ta'eef Haadha an Faaxee. baay'ee na dhukkubee jira, na dhiisa an Haadha baay'ee na Faaxee salaamu obseetii alaikum. jiraan wallaahi hedduu na Salaamu dhukkubee alaikum. jiraan. Mee na Ustaaz dhageeffadhu. Qaasimiin beekanii asliin ni beeka wallaahi isin ni beektanii hadha argitan ta'a. Gaafa anaa fi obboleettiin tiyya Naafii wal dhabne irraa kaasee guyyaa san jechuudha mataa matatti jechuudha na abaaraa oolan. Rabbiin isii haa diigu, Rabbiin isii haa buqqisu. Silaa akka isaaniitiif an hadha nama jiru miti. Mee Nama harka yoo tana badee lafarraa ka'e jechuudha. Mee harka kan Hin kee jiru akkanatti silaa akka qabi. isaaniitiif ani. Mee harka kan kee akkanatti Saree qabi. deebee Haadha gaafa Faaxee. biyya kana dhufu akka hishaashii ofirraa lafa Haadha kaa'ee Faaxee. fiigu na dhooggani. Haadha Faaxee Asii mee kanarra gabaabbadhu. gadi qabee malee Gabaabbadhu jechuudha. gabaabbadhu. Kanaaf Gabaabbadhu ani haadha tiyya. hedduu na Haadha Faaxee tuttuqanii dhaggeeffadhu hedduu Rabbiin. deddeebi'an Mee waan ta'eef gabaabbadhu. na Mee dhiisaa mee gabaabbadhu. ani Mucatti mee inshallah. gabaabbadhu Yoo al guyyaa takka waa takka siin Rabbii jedha mee na kiyyaa dhageeffadhu. salaataa jiraadhe halkan Mee waa irratti siin jedha na dhageeffadhu haadha tiyya. Haadha Faaxee Rabbi Mee harka sodaadhu kan kee wanni Rabbi akkanatti qabi al jiru. takka waa siin jedha. Rabbiif jecha irra Qaasim. Mee harka kee akkanatti qabi al takka. Abbaa Zarri. Na dhagaa jirtanii? Haadha Faaxee mee akkana jedhi harka kan kee akkanatti qabi mee waa siin jedha. Takka Rabbii kiyya kadhee irraa hin dhabne. Anatu akka inni naa tahu dhabe akka inni naa tahuu bahe dhabe malee Rabbi waa hedduu naa tahee jira. Ambisi buqqisuu ambisi cabsuu barbaade dhaabbannaa hin buqqaane Rabbi gadi si haa dhaabu. Mee amiin jedhi al takka. Waa godhaa mee Sheek Qaasim isin gargaara. Sheek Qaasim Amiin naa jedha. Ustaaz Mee amiin naa jedha. Mee calma jedha amiin naa jedha. Waan asirraa akkanatti goggodhaa jiru daliila itti qabaannaan rakkoon qabu dhiisi bakka. Mee al takka amiin jedha hundi keessan dhiisaaniiti. Dhaabbannaa hin buqqaane Rabbi si haa dhaabu. Amiin. Amiin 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 jedhi mee amiin mucatti amiin ol jedhi ni jedhu. amiin amiin. Wallaahi dhageeffadhu dhukkubsataa hoggaa 2 mana yaalaa ciisellee Rabbii kiyya kadhee irraa argadheera. Amiin amiin. Dhaabbata Amiin takkaa amiin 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 dhaabbata asiin dura takkaa hin dhaabbanne Rabbi gadi si haa dhaabu. amiin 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 Dhaabbata takkaa hin dhaabbanne Rabbi gadi si haa dhaabu. amiin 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 Mucattii atuu mul'ata qabda. amiin Ilma biyyaa biyyoon jala deemtu Rabbi si keessaan haa baasu. amiin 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 Ilma amiin amiin ilma biyyaa biyyiti bakka ati dhaab bakka mucatti an si beekaa bar. Ilma biyyatti ati keessaa dhalatte sanii miti. Addunyaan guutuun itti fayyadamtu Rabbi sirraa haa baasu. Akka an bisiin jedhu sanii miti. Ta Rabbi jedhutu tara mee tana amiin naa jedhi haadhatii. amiin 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 Rabbi amiin gurbaa mul'ataa. amiin yaa rabbi Gurbaa amiin ilma amiin mul'ataa. Ilma Amiin, hayyuu amiin. biyyaan deemu ka biyya ijaaru ka biyyiti ifa ijaaramtu Rabbi gadaamessa kan kee keessaa haa amiin baasu. yaa rabbi amiin amiin yaa Amiin rabbi naa jedhaa ijoollee hundi keessa. amiin Amiin. Gurbaa milikkitaa, gurbaa mul'ataa, Amiin. ilma mul'ataa gaafa tokko namni tokko intala heerumsiise. Intala heerumsiiseeti wayita hamoomonni fudhatee achiin deeme mee irraa buusaa jedhe. Qabadhu mee dubbii tana wayiif jedhaadha. Namichi intala nutti heerumsiisee ka'ee nurraa hambifatuufi buusaa jedhaa jedhanii dhaabanii hamoomonni. Gaalamatu jaawwi irraa fuudhe. Buusaniiti mee gabbuusaa hiree tiyya jedhe gabbuusani. Haa jedhi mee mucattii tiyya jedheen. Haa jette. Mucattii deega wallee sii foo'ee. Sargiillee gaa jabaa sii godhee si heerumsiise. Ati waa hundatu narraa heerume. Waa siin jedhee si geeggessuuf gad si buuse haa jedhi jedheen. Haa jette. Ilmaan qorsoomaa ilmaan qorsoomaaf soqani Rabbi gadaamessaa kan kee keessaa haa baasu jedhee itti tufe. amiin amiin yaa rabbi baasuu dandeettaati. Ilmaan 12 dhaltee 12nuu doktora dhibee naqarsaa kan namni yaaluu hin dandeenne ilmaan isii keessaa baatetu yaala. Ma'ee wallahi. Allahu akbar. Warra utuu warra kana Allahu jedhee sii hime ati beekuu dandeettu. Mee hadha milikkita sii goona ati haadha Ee faaxeeti wallahi. siin jedhani haadha aalimaati haadha aqilaati aalimticha san bar intala akkasiittu dahee ka jedhan Rabbi gadaamessaa keetii haa baasu. Amiin amiin jedha jedha mee amiin jedha amiin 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 Waa hawwiteerta waa hawwitee karaa irra jirta bakka hawwitellee Amiin, bakka hawwuu amiin barbaaddellee Rabbi si haa geessu ashkara nama Rabbi sin godhin Amiin. duniyaa ashkara kee Amiin. Rabbi haa godhu. Amiin. Amiin. amiin amiin Wallaahi wama takka garaa kiyya keessaa siin qabu Rabbitti kakadhe. Wama Amiin. takka haga xurii qeensaa kana. Rabbitu quba natti qaba. Si'ii fi aslii qofaa miti ta as keessa jirtu hunda. Ilmaan hikmaa Rabbi isinirraa haa baasu. Du'aa'ii hadhaa wanni isinii goonuufi Amiin. wanni isiniin jennuufi qoree ambii isinitti darbee fi jecha ambii isiniin jedhe san akka isin waraanneef isinii goona inshaallah yoo Rabbi irraa taate. Dhageeffadhaa. Ee wallahi Isin dhaabannee isinii burcuqqoo kadhataa teenna burcuqqoon teenna akka hin cabne barbaanna tolchinee isin qabachuu feena ijoollee. Akka nu harkaa hin cabne. Du'aa'ii qaqqabnee isinii goona akkuma asliin dhiise jedhe Rabbi dilii tantee ta awwala irraa hagadhaa dalayde kullii Rabbi sii haa dhiisu Rabbi sii kadhanna dhiise jedhe Rabbiif jedhe tuffadhu. Hundaa dhiise jedhe. Hayyee. Asii achi yoo sitti darbani itti gaafatamummaa tokkoffaa anatu fudhata. Abbaa tokko Anillee anatu fudhata. anillee izni rabbiiti. Asii achi Mee sheekaa miti abbaan fedhe ol bahee dubbate ana sirraa dubbata waadaa sii seena. Sii miti dubbatin. Qaasim xiqqoo isii isin gargaara. Sagaleen kiyya yoo jiraate. Nama aalimaattu nu keessa jirallee dhiifama. Sheekh Abu Nuuhi nama aalimaati. Awfii naa godha baabaa kiyya isin irratti dubbachuu kiyyaa fi Maaleesh. Abshira dubbadha. akkasillee hin jedhinaatiin baarakallah rabbi barakaa isin haa godhu sun alhamdulillah salatu waan dadus argiteetiniin mana kana bantee ulamaa gurguddaa akkanaa kanneen Abaazarri illee Sheek Qaasim illee walitti qabuu keessanii fi haadha faaxetiin galatoomii ulfaadhu jechuu barbaanna obboleettii teenna waa hedduu walitti qabna. Wallaahi ilma ulfinnaa Keessatti sirraa haa bahu. argitaniitiniin walitti dhufeenya qabaannee wal dubbifneetiniin yaada wal jijjiiree wal biraan qabnu malee waa hedduu walitti qabna argitaniitiniin mucayyoon tuni waan gaarii waan baay'ee qabdi. Aslillee waan gaarii waan baay'ee qaba. Laakiin namni yoo walitti dhufeeti walitti nu dubbatee waliin haasoo wal jijjiiree hin jedhini wal beekuu hin danda'u. Baay'ee aslii yoo lakkoofsa dogoggorullee baadhee hin beeku baay'ee bilbiluufillee yaalii godhe faaxellee hin dubbisa jedhee bilbila isillee hin arganne. Alaa kulli haal mucayyoo fi aslillee miidhamanii jiran. Miidhama kana ka dubbadhu an bifa shari'aatiin dubbataatiin hin jira. Akka shari'aatitti miidhama guddaa miidhaman. Miidhama kana isaan bichaan hin miidhamne nullee waliin miidhamne. Akka argiteetiin biyyoomaa fi maalii walitti qabnuu qofa osoo hin taane akkuma diinittu waliin miidhamne. Jechi suni jecha argitanii nama diiniitii irraa islaamummaa himaturraa nama qura'aana argitee sheeka jedhamurraa jecha eeggamuu miti. Gurbaan sun argitee hin dogongoree beekumsa isallee yooma dubbatu yooma haasa'ullee argitaniiti haasawa irrallee beekumsi.